Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkootiin ni amannaa. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkootiin ni amannaa. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkootiin ni amannaa. Ameen. Waaqayyoon yoo nu yaadateef ka'iitii Waaqa kee nuuf waami. Kabajamootaa, jaalatamootaa, maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyo isiniin kan jaalatu, abbooliin koo luboonni, obboloonni koo daaqonoonni, barsiisonni wangeelaa, abbooliin, haadholiin, qeerroo fi qarreen, daa'imman, maatiiwwan Waaqayyoo biyya keenya Itoophiyaa, akkasumas kutaa biyyoota garaa garaatti kan argamtan, hundumti keessan akkam jirtu nagaan isin gaafadhaa. Akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii, Gooftaan keenya, Fayyisaan keenya, Uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos akka badii keenyaa, akka daddarbaa gochaa keenyaa osoo hin ta'in, jaalala isaatiin, fedha abbaa isaatiin, guyyaa har'aatiin kan nu qaqqabsiisee galanni, ulfinni, teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Yeroo hundumaa maqaa isaa gaafa waamnu, maqaan haadha keenya qulqullittii Dubroo Maariyaam, maqaan ishee kan hin dagatamne, waada kakuu araraa, markaba Nohii kan taate qulqullittiin Dubroo Maariyaam, maqaan ishii kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ergamoonni, qulqulloonni, raajonni, wareegamtoonni akkuma aaboo fi aangoo isaaniitti galanni, ulfinni, teessoo isaanii irratti isaaniitiif haa ta'u. Barsiisaan Waaqayyoodha, gorsaan, beekaan Waaqayyoodha. Abboolii keenyaaf iccitii sagalee isaa ibsee kan barsiisaa ture, waan hundumaatiin kan gargaaraa ture Gooftaan keenya nu gidduutti argamee fuula keenya kan jiru waan danqaa sana, gufuu sana fuulduraa kaasee waan hundumaa akka nu dabarsu bara hamaa kana, bara qormaataa kana, bara gidiraa kana hundumaa nuuf taasisee akka nu gargaaru fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa kana fedha Waaqayyoo yoo ta'e, kan walitiin laallu, kan walitiin barannu, mata dureen barnoota keenyaa raajii Yoonaas boqonnaa 1 kaasnee dubbii sagalee Waaqayyoo, jecha sagalee isaa waliitiin ni baranna. Anaaf dubbatti afaanii isaa, isiniif immoo hunduma keessaniif gurra ittiin dhageessanii firii 30, firii 60, 100 buufattan Gooftaan keenya Uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos hunduma keenyaaf nuuf haa kennu. Guyyaa har'aa kana fedhaaf jaalala Waaqayyoo ta'e, mul'ata Yoonaas boqonnaa 1 lakkoofsa 5 irra dubbii sagalee Waaqayyoo jiru guutummaa isaa macaafa qulqulluu irraatii ergan dubbiseen booda yaada kana, dubbii kana, sagalee kana waliitiin ni ilaalla. Akka hin banneedhaaf Waaqayyoon nu yaadata yoo ta'e, ka'iitii Waaqa kee waamii jedha. Kaayyoon barnoota kanaa Waaqayyoon waammachuun, Waaqayyoon waaqessuun, Waaqayyoot jiraachuun, Waaqayyoon abdachuun badii hundumaarraa kan nama fayyisu ta'uusaa, badii hundumaarraa kan nama deebisu ta'uusaa, jireenya bara baraa, gammachuu bara baraa kan namaaf kennu ta'uusaa beekudha. Waaqayyoon waammachuun badii fooniis, badii lubbuu jalaas kan nama baasu ta'uusaa dubbii nu hubachiisu jechaadha. Jecha kana eenyutu dubbate? Jechi kun yoom dubbatame? Jechi kunis eenyutti dubbatame? Jechi kun immoo maaliif dubbatame kan jedhu Gooftaan keenya qulqullichi uumaan keenya nu gidduutti argame
akka nu barsiisu, akka nu gorsu, akka nutti dubbatu, akka waan hamaarraa nu deebisu, badiirraa nu deebisee jireenyaan akka nu daawwatu fedhaaf jaalasaa nuuf haa ta'u. Raajii Yoonaas boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaasnee seenaa kana waliitiin ilaalla. Qulqullichi Yoonaas kitaabni isaa, raajiin isaa boqonnaa 1 lakkoofsa 11 qofaa kan qabudha. Hunda dursa baga soomaa Nanawwee kan bara kanaa guyyaa muraasaatiin booda seenuun geessan baga wajjumaan geenye. Sooma kanarraa eebba, suga, jabina afuuraa gooftaan keenya akka nu laatu fedhaaf jaalasaa nuuf haa ta'u. Sooma kana sooma araaraa, sooma kana sooma eebbaa, sooma kana sooma jaalalaa hunduma keenyaaf haa taasisu. Kan ittiin daabiloosin injifannu, kan ittiin mootummaa isaa dhaallu, kan ittiin jireenya bara baraa argannu gooftaan keenya nuuf haa taasisu. Hunda dursa soomiin kun sooma Nanawwee jedhamuudhaan beekama. Soomiin kun soomiiwwan mana amantaa keenya torban keessaa, soomiiwwan mana kiristaanaa torban keessaa isa tokkoo fi isa guddaadha. Soomni kun jalqaba akkamitti soomame? Sooma kana maaliif akka soomamu barbaadame? Har'a immoo maaliif soomna kan jedhu? Soomiin jireenya keenyaaf, lubbuu keenyaaf, jireenya bara baraa argachuudhaaf barbaachisaa ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Gooftaan keenya, qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos sabni Nanawwee, uummanni Nanawwee Waaqayyoon waan gaddisiiseef, Waaqayyos immoo isaanitti waan gaddeedhaaf nama tokko Waaqayyoon ni kaase. Waaqayyoon biyya tokko yookiin immoo Waaqayyoon naannaa tokko fayyisuudhaaf sababa garaagaraatiin ni fayyisa. Akkuma hundumti keenya beeknu macaafa kana gubbaa irratti dubbiin sagalee Waaqayyoo gara ilma Amaatee gara Yoonaas akkas jechuudhaan dhufee jedha. Waaqayyoon waan gaarummaatiin, Waaqayyoon eebba isaatiin, Waaqayyo suga isaatiin, Waaqayyoon nagaa isaatiin gara biyya keenyaa, garuma hunda keenyaa Waaqayyoon haa dhufu. Waaqayyoon gara keenya gaafa dhufu inni nama dhiphisu sun fuuldura keenyaati ni ka'a. Waaqayyo gara namaa gaafa dhufu inni nama dhiphisu sun ni bada. Waaqayyoon gara namaa gaafa dhufu tasgabbiitu argama. Waaqayyoon gara namaa gaafa dhufu fayyinatu argama. Akkuma kana gara qulqullicha Yoonaasitti ilma Amaatee kan ta'e gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos ni dhufee jedha. Ka'iitii gara biyyattii kana gara magaalaa guddoo kanatti gara Nanawweetti deemii jedhe. Gara eessaa deemii? Gara magaalaa guddoo, gara magaalaa guddittii Nanawwee kana deemi jechuudhaan Waaqayyoon Yoonaasiin magaalaa kanaaf sababa, magaalaa kanaaf lallabaa dubbii sagalee Waaqayyoo dabarsaa ta'ee akka inni gara Nanawwee deemu gooftaan keenya uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos isa taasise. Kun ajaja Waaqayyooti. Isa kanaaf qulqullichi Isaayyaas macaafa Isaayyaas boqonnaa 1:18 kaasnee hanga 19 gaafa ilaallu akkana jedha Waaqayyoon, koottaa wal waqqasna jedhee erga dubbateen booda tole yoo jettan, yoo ajajamtan suga Waaqayyoo, eebba Waaqayyoo ni nyaattu. Yoo diddan garuu, dhaga'uu yoo baattan garuu seefiin Waaqayyoo isin nyaataa jedha. Saba Waaqayyoo jalaa dhokatee kan ba'uu danda'u hin jiru. Waaqayyoo jalaati miliqee ooluu kan danda'u hin jiru. Lafti Waaqayyoon hin geenye, bakki Waaqayyoon hin qaqqabne, namni Waaqayyoo jalaati miliquu danda'u hin jiru. Saba kanaaf fayyuu uummata Nanawweedhaaf badii isaaniitiin, yakka isaaniitiin, gochaa isaaniitiin
baduuf ka'an kana dheekkamsi waaqayyoo isaan qaqqabuu ka'e kana fayyisi, barsiisi, gorsi jedhee waaqayyoon Yoonaasiin ni kaase. Maatiiwwan waaqayyoo har'as kiristaanni yoo badan, manni amantaa yoo gubatte, saboonni kiristaanotaa yeeyyiidhaan, taaddisoodhaan, shakkitootaatiin yoo fudhataman, dantaa kan hin qabne, dantaa dhuunfaa isaanii qofa kan barbaadan, keessumaa kiristaanonni biyya alagaatti argaman harka ahizaabotaatti dhiitamanii sa'aatii 24 hojjetanii dhiiga isaanii lolaasanii lafee isaanii cabsanii lubbuu isaanii baasanii jiraatan. Luba haa turuuti, sagalee lubaa, mana amantaa haa turuuti, kallattii mana amantaa kan hin beekne hedduu isaanii jiru. Isaan kana eeguu qabna, isaan kana jajjabeessuu qabna, isaan kana cimsuu qabna. Ga'een lubootaa, ga'een keenya saba waaqayyoo, ummata waaqayyoo eeguudha. Dantaa keenya qofa, miindaa keenya qofa, hojii foonii keenya qofa ilaaluu hin qabnu. Ofii keenya jireenya gaarii, nyaata gaarii, uffata gaarii, konkolaataa gaarii, gamoo gaarii yoo qabaanne kiristaana baduudhaaf namoonni hin dhiphanne hedduun keenya ni jirra. Akkuma koo warra luba taatan, warri barsiisota taatan saba kanaaf dhiphachuu qabdu. Ummata kanaaf yaadda'uu qabdu. Hinaaffaan hafuuraa isin keessa galuu qaba. Akkuma kana Yoonaas maalla dhibdeedhaan Waaqayyo jalaa miliqee yoon deeme Waaqayyo eessatti na arga jechuudhaan Waaqayyo jalaa gara Nanawwee dhaquu jalaati. Uummata Nanawwee dhaqee badii keessanirraa, gochaa keessanirraa deebi'aa jechuurra maal filate seetanii dhokatee gara Tarsiis deemuudhaaf yaadee jedha. Bidiruu yookiin immoo doonii gara Tarsiis deemtu ni qabatee jedha. Waaqayyo karaa tokkos karaa biraas ni dubbata. Waaqayyo jalaa miliquu kan danda'u hin jiru. Gaafa inni gara karaa Waaqayyo gara saba badaa jiruu kana, gara saba cubbuudhaan kufaa jiruu kana dhiisee gara magaalaa biraa gaafa deemu Waaqayyoon doonii yookiin immoo bidiruu inni yaabbate sanarratti dambalii galaanaa ni kaasee jedha. Maa'ibel kan jennu afaan Amaariffaatiin. Dambalii galaanaa kanarratti erga xinnoo deemaniin booda gartuun isaanii rafanii jiru. Gareen isaanii immoo dagatanii jiru. Dambaliin galaanaa, qilleensi galaana irratti gaafa isaan raasu walii isaaniitiin dubbachuu eegalanii jedha. Yeroo kanadha warri bidiruu sana keessa jiran akka hin banneef Waaqayyoon nu yaadata yoo ta'e ka'iitii Waaqa kee waamii jedhani. Dhugumatti akka hin banne Waaqayyo waamuu qabna. Bara kana jala ba'uudhaaf, bara kana keessa fayyuudhaaf, bara kana keessa tasgabbii argachuudhaaf, addunyaa tasgabbii dhabde, addunyaa boqonnaa dhabde, addunyaa nageenya dhabde, addunyaa raafamaa jirtu kana keessa akka hin banneedhaaf maal gochuu qabna? Kaanee Waaqayyootiin waamuu qabna. Qabeenyi keenya nu oolchuu hin danda'u. Beekumsi keenya nu oolchuu hin danda'u. Firri keenya nu oolchuu hin danda'u. Dandeettiin keenya nu oolchuu hin danda'u. Bara kana keessa kan nu dabarsu akka hin banne, akka jiraannuudhaaf, lubbuun akka deddeebinuudhaaf Waaqayyoo waamuun barbaachisaadha saba Waaqayyoo. Waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha. Yeroo kana jarri kun akkas jedhanii Waaqa kee ka'iitii waamii jedhe. Walii isaanis wanti hamaa kun akkamitti nutti dhufuu danda'e jechuudhaan ni dubbatanii jedha. Wanti hamaa kun dhuguma waan hamaadha. Waan yaaddessaadha. Wanta hin yaadamne kana, wanta hin eegamne kana jireenya ofii keetti nama quunnamuu danda'a. Balaa tasa nama quunnamu kana immoo Waaqayyo qofaadha kan nama oolchu. Nu oolchi Waaqayyo, nutti araarami Waaqayyo, dhiifama nuu godhi Waaqayyo jennee Waaqayyoon kadhachuun barbaachisaadha. Kana hin ta'u taanaan, hin soomnu taanaan, hin sagannu taanaan, hin kadhannu taanaan, mana Waaqayyootti hin deddeebinu taanaan, gaabbii gallee fooniif dhiiga Waaqayyoo hin fudhannu taanaan akkuma Yoonaas kana tasaa baduu dandeenya jechaadha. Yeroo kana nu keessa yakka kan raawwate, ajaja Waaqayyoo kan dide, kan Waaqayyoon gaddisiise ni jira.
namni kun immoo ixaan carraan irratti haa ba'u jechuudhaan waliin dubbatanii jedha. Ixaadhaan dura carraadhaan dura Yoonaas keessa isaa waan hin beekuudhaaf anadhaa sababa rakkoo kanaa kan ta'e gaggaragaluu bidiruu kanaatiif ka'uu qilleensa kanaatiif sababa kan ta'e anadhaa jedhe Yoonaas. Meeqan keenyatu badii keenya ofirratti murteessa. Yeroo baay'ee namarratti quba qabuudhaan, yeroo baay'ee waa'ee namaa odeessuudhaan, yeroo namaa waa'ee cubbuu namaa dubbachuudhaan barri keenya xumuramee jira saba Waaqayyo. Meeqan keenyatu of beekaa jira laata? Meeqan keenyatu waa'ee eenyummaa keenyaa dubbachaa jira laata? Baay'een keenya waa'ee namaa haasofnaa, waa'ee badii namaa haasofnaa, waa'ee namaa odeessaa oolla umurii keenya guutuu kanumaan xumurree jirra. Yoonaas garuu anatu balleessee jedhe Waaqayyo jalaa dhokachuu koodhaan, Waaqayyo jalaa miliquuf yaaluu koodhaan natti fakkaate gochaa kana raawwateera, inni badii raawwate anadha. Jarreen kunis ixaanii baasanii jedha yookiin immoo carraanii baasanii jedha. Carraa kana keessaa Yoonaasitti irratti ni ba'ee jedha. Yoonaas gaabbii isaa himachuu eegalee, eenyummaa isaa ibsuu eegalee, amma dhoksuun naman oolchu, badii ofii dhoksuun naman oolchu, cubbuu ofii dhoksuun naman oolchu, waa'ee badii ofii Waaqayyoon dubbachuudha, waa'ee badii ofii Waaqayyootti haasa'uudha, dabarsanii gaabbiidhaaf, dabarsanii lubaaf, dabarsanii mana amantaatti of kennuudha. Akkana jedhe Yoonaas. Ati eenyudha ittiin jedhanii gaafa carraa irratti ba'u. Ani yakkamaadhaa jedhe, ani cubbamaadhaa jedhe, ani yakka raawwadheera gaafa inni jedhu ati eenyu ittiin jedhanii. Namni cubbamaa kun sababa keetiif badiin kun kan nurra ga'e ati eenyudha ittiin jedhanii eenyummaa isaa himuu barbaade. Ani lammii Ibraawiitii jedhe. Waaqa galaana kanaatiif qilleensa kana uume, Waaqa samiis nan waaqeffadhaa ittiin jedhe. Isaan kunis, namoonni kunis Waaqayyo fuulduratti miliquudhaaf kanan yaade. Innis immoo waan isinitti hime kana beekeera. Isaanis waan inni itti hime kana beekuudhaan ni nahanii jedha. Wanti raawwatte kun maalidha ittiin jedhan? Saba Waaqayyoo wanta hin raawwanne maaltu jira? Wanta nuti goone maaltu jira? Wanti nuti Waaqayyoon hin muufachiisne maaltu jira? Isaanis ni beekanii yeroo kanaan booda galaana kanas qilleensa kanas cimsee kan raase ture. Galaana kanas nu biratti akka inni raafamu kan taasise maal raawwattee ittiin jedhani. Waaqayyo na ajajeera. Waaqayyo natti dubbateera. Ergaan Waaqayyo na qaqqabeera. Saba kana uummata kana deemiitii barsiisi. Deemiitii fayyisi. Gara kootti deebisi. Gaabbii haa galanii. Uummanni kun baduudhaafi magaalaan kun gubachuudhaafi jedhee Waaqayyo natti himee ture. Dubbii sagalee Waaqayyo dhaga'uurra fedha kootiin yaada kootiin deemee jedhe. Yaada isaanii fedha isaanii qofa kan raawwatan jiru. Waa'ee saba kanaa kan hin dhiphanne har'as baay'ooliin isaanii ni jiru. Kanatti aansuudhaan raajiin Yoonaas boqonnaa lama qaba. Boqonnaa tokkoffaa irratti Yoonaas waa'ee isa haasa'u badii isaa hundumaa dubbachuu eegale. Akkas jedha. Raajii Yoonaas boqonnaa tokko lakkoofsa 14 gubbaa irratti yaa gooftaa akka jaalatte raawwadhu, wanta jaalatte raawwatteetta si kadhannaa ittiin jedhe. Waaqayyoon waan fedhe raawwata. Waan fedha isaa raawwata. Waan fedha namaa miti. Waan yaada namaa miti. Waan namni itti hime miti. Fedha isaatiin waan feete raawwadhu jedhe. Waan feete raawwadhu. Kanaatiin booda Yoonaasis rakkoo isa irra qaqqabeedhaan Waaqayyo waliitiin ni dudubbatee jedha. Ni dudubbate Waaqayyo waliin dubbachuu eegale. Wareegas wareegee jedha. Saba Waaqayyo wareegni bar guyyaa rakkinaa kan Waaqayyoon waammannudha. Guyyaa Waaqayyoo
kan waaqayyootti watu waannee irraan argannudha. Gaafa dhiphinaa sana na waami anis sin oolchaa jedha sagaleen waaqayyoo. Waaqayyoon waan hamaarraa nu haa oolchu. Baduurraatii nu haa oolchu. Dhaga'uu dhabnee du'uurraatii waaqayyoon nu haa oolchu. Boqonnaa 2 irratti immoo akkas jedha. Waaqayyoon Yoonaasiin kan liqimsu qurxummii guddaa qopheessee jedha. Maal qopheesse? Qurxummii guddaa qopheesse. Yoonaas akka hin banne didee deemuu isaatiin waaqayyoon qilleensas galaana keessas karaa qabaa jedha. Waaqayyoon karaa hundumaa deemuu danda'a. Waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'a. Yeroo kana qurxummiin kun Yoonaasiin fudhatte, qurxummiin kun Yoonaasiin baatte, qurxummiin kun Yoonaasiin fudhatte karaa hedduu deemtee jedha. Yoonaas garaa qurxummii keessa guyyaa 3 bulee jedha. Garaa qurxummii keessa taa'uudhaan akkas jedha. Gaafa dhiphina koo keessa otoo hin jiruu gara waaqa kootti nan iyye. Innis na dhaga'e. Garaa Si'ool keessas taa'ee nan iyye. Jecha koos ni dhaggeeffate. Gara gadi fagoo sanattis gara galaanichaa keessattis nagate. Dambaliiwwan galaanaas cinaa koo turanii. Dambalichis galaanichis hunduu gubbaa koo darbe. Anis immoo ija koo fuulduratti nan gatame jechuudhaan Yoonaas garaa qurxummii keessa taa'ee waaqa isaa galateeffate. Maal keessa taa'ee? Garaa qurxummii keessa taa'ee waaqa isaa faarfate. Nuti waaqayyoon kan faarfannu yeroo kamidha? Isin warri biyya Arabaa jirtan, isin warri kushinaa namaa keessa jirtan, isin warri nagaa qabdan, isin warri dhibee keessatti argamtan, isin jiruun mana namaa kan isin dhiphise waaqa keessan galateeffadhaa. Yoonaas irraa kana baradhaa. Rakkoo keessattis gidiraa keessattis waaqayyoon waaqeffachuu bara. Waaqayyoon ba'aa nuti hin baanne ol nutti fiduu hin danda'u. Yoonaas rakkoo isaatiin, qormaata isaatiin, waan raawwateetiin yoo qoramu iyyuu waaqayyo karaa qaba. Isa balleessuuf miti waaqayyo isa fayyisuuf malee. Ajajamuun isaa Yoonaas ajajamuu waan dideef waaqayyo balleessuu danda'a. Garuu waaqayyoon isa hin balleessine. Dhiifama isaa godheera. Isa daawwateera. Yoonaasis garaa qurxummii keessa taa'ee waaqayyo isaan galateeffate. Itti mijachuu baatu iyyuu nutoo gaafa rakkinaas gaafa dhiphinaas biyya lagaattis biyya keenyattis qormaata keessattis waan hundumaa keessatti waaqayyoon galateeffachuu qulqullicha Yoonaas irraatii baruu qabna. Kanaatiin booda Yoonaas sababa kanaatiin karaa kanaatiin waaqa isaa galateeffate. Waaqa isaa galateeffate. Keessumaa akkuma isinitti mee sila boqonnaa tokko isiniin jedheera, boqonnaa 2 isiniin jedheera. Otuma jennuu mul'atni Yoonaas boqonnaa 1, boqonnaa 2, boqonnaa 3 ni qaba akka dubbistaniif. Yoonaas boqonnaa meeqa qaba yoo jedhamne boqonnaa 1, boqonnaa 2, boqonnaa 3 qulqullichi Yoonaas ni qaba. Amma dubbiin sagalee waaqayyoo yeroo lammaffaa nama hin dhageenye kana, ajaja waaqayyoo nama hin fudhanne kana, jecha waaqayyoo nama hin kabajne kana, jechi dubbii sagalee waaqayyoo yeroo lammaffaa gara Yoonaas dhufee jira. Yeroo meeqaffaa? Yeroo lammaffaa. Waaqayyoon barnu hin nuffu. Nuti isa nuffine, nuti isa jibbine, nuti isarraa yoo fagaannuyyuu yakkamoota cubbamoota yoo taanuyyuu isin yakka, isin cubbuu, isin badii raawwattaniittu waaqayyoon hin jedhu. Dhiifamni isaa arjummaan isaa baay'eedha. Waaqayyoon hin nufu yoomillee. Kaleessa sitti meeraa dhaga'uu diddee, kaleessa si gorseen ture deebi'uu diddee, kaleessa sitti dhagaa himamaa ture dhaga'uu diddee jedhee waaqayyoon nu hin jibbu. Lammata gara Yoonaasitti dhufe. Boqonnaa 3ffaa irratti ka'iitii gara magaalaa guddittii gara uummata Nanawwee kana deemi. Yoonaasis deemuun isaa dirqama ta'e. Akkana jedha. Fuula kee duraa gara eenyuu deemnaa jedha qulqullichi Daawit faaruu isaa irratti. Samiitti yoo ol baane ati asirraan jirta. Gara lafaatti yoo gad buune ati achi keessa jirta.
Si'ool keessas yoo galle atachumaan jirtaa jedha. Waaqayyo bakka hin jirre hin jiru. Kanaafidha Waaqayyo jalaa dhokachuu hin danda'amne. Amma Yoonaas filannoonsaa gara uummata baduu jiru kana, gara uummata eekamsa Waaqayyoodhaan baduudhaaf qophaa'e kanatti Yoonaas deemuudhaaf dirqamee jedha. Yeroo kana magaalaan kun magaalaa guddoo, magaalaa guddittii, badiin ishee garuu magaalaa kanaa ol ta'e. Cubbuun ishee, yakki ishee har'a saba Waaqayyo magaalota keenya keessatti, naannoo keenya keessatti, biyya keenya keessatti gochaa baay'een raawwatama. Cubbuu baay'ee godhama. Dhiigni namaa ni lola'a, namni ni ajjeefama. Dhiiraaf dhiirri, dhalaaf dhalaan wal fuudha. Gochaa Waaqayyoon hin jaalanne hedduu raawwatama magaalaa kana keenya keessatti. Waaqayyo waan akkasirraa nu haa eegu. Yeroo kana Yoonaas gara magaalittii erga seeneen boodanii iyyee jedha. Gara Waaqayyootti iyyuu qabna. Sabni keenya ba'ee galaa hin jiru. Wal ajjeesuun baay'atee jira. Wal qoqqooduun baay'atee jira. Waldaan waldaa waliin. Manni amantaa mana amantaa waliin. Abbooliin abboolii waliin. Tajaajiltoonni tajaajiltoota waliin. Beektonni beektota waliin. Biyyoonni biyyoota waliitiin bara walirratti ka'an Yoonaas ni iyye. Akkana jedhee biyyi kun, magaalaan guddittii kun akka hin turre ni taati. Nanawween ni galabbaxamtii jedhe. Ni gaggaragaltii jedhe. Kanammoo Waaqayyo natti meeraa jedhe. Guyyaa 3 keessatti magaalaan kun Nanawween, magaalaan guddoon kun ni baddii jedhe. Namoonni Nanawwees Waaqayyootti amananii jedha guyyuma kana. Kanaafidha Galaatiyaa gubbaa irratti guyyaan fayyinaa har'adha. Guyyaan fayyinaa har'a immoo miti ammadha sa'aatii kana jedhe. Warri gaabbiidhaaf guyyaa eegaa jirru. Ani biyya koo galeen gaabbii galaa. Asitti naaf hin mijatu. Asitti naaf sagaduun hin ta'u. Asitti nyaanni isaa naaf hin mijatu warri jettan akkuma Nanawwee kana guyyaan waamicha Waaqayyoo, guyyaan boqonnaa Waaqayyoon nu boqochiisu yoom akka ta'e hin beekamu saba Waaqayyo. Fayyinaaf guyyaa kennuun, gaabbiidhaaf guyyaa kennuun, hojii afuraatiif guyyaa kennuun hin barbaachisu. Foon keenyaaf yoo Waaqayyo eeyyame, yoo Waaqayyo na gargaare, bor mana ijaarradha, bor gaa'ilattan dhufa, gor hojjedheetan durooma, mana ijaarradha jennee karoorsuu danda'a. Fayyini lubbuu garuu guyyaan addunyaarraa boqonnu, guyyaan dhufaatii Waaqayyoo lachuuyyuu wal fakkaatu guyyaan isaa hin beekamu. Guyyaa 3 keessatti Nanawween ni gaggaragaltii jedhe. Maaltu gaggaragalaa? Magaalaan Nanawween ni baddii jedha. Boqonnaa 4 irra geenyerra. Seenaan saballaadha. Gaggabaabseen gara kaayyoo ga'eetti Waaqayyo dhiifama nuu godha yoo ta'e, Waaqayyo nu yaadata yoo ta'e, ka'iitii Waaqa kee nuuf waami. Karaa kee nu dhaga'a yoo ta'e